tajaajila kenniinsaa qaama mirkaneessuudhaaf qindoominiqaa molee akaasal harkaan jiran murteessaadha. Baana langaa fi poolisii wayita yakka raawwatame qulqulleessaan haqa irratti hundaa'uu qabu jedhan bulchaan godina Wallaggaa Lixaaf Obbo Solomoon Taammiruu. Haqni saba siyaasa gosummaa fi naannummaa of keessaa hin qabuun haqa jallinaan murtoo hambisuudhaaf abbaa dhimmaa hawaasa dabalatee qaamolee hoggansaa fi haqaa irraa ga'ee guddaan akka eegamu hubachiisaniiru. Haqni saba hin qabu, haqni qomoo hin qabu, qe'ee hin qabu, haqni amantaa hin qabu, haqni siyaasa hin qabu kan hin jedheef kanaaf. Kanaaf dubbii kana ilaallee sirreessuu qabna. Dhimmoota akkasii irratti qabsaa'uu danda'u nurra jiraata. Ganaan qajeelcha poolisii godina Wallaggaa Lixaa gargaaraa koomishinaraa Kabbadee Hindabuun wayita ammaatti tajaajila uummanni barbaadu karaa qaqqabeessa ta'e hin kennuuf wanti nu danqu hin jiru rakkoo kan qaban irratti ni qabsoofnaa jiran. Uummanni keenya dukkana keessa jiraatu haqa isaa yoo dhabe karaa lamaan qorqamaa jira uummanni kun. Daggalatti galtee uummata keenya saamaa dirraa qabeenya isaa barbadee isaa gubaa dinagdee isaa akkas socho'uu ni gochaa jira. Kaan immoo mootummaa keessatti daannoo godhatee as keessa taa'ee uummata keenya qorqaatii jira. Kanaaf immoo hin qabsoofna. Wal cinaa dhaabbannu. Daantii mana murtii godina Wallaggaa Lixaa Obbo Abiraam Ittafaam raagaa sobaa hambisuudhaan haqni dhugaa akka jiraatuuf hirmaannaan qaamolee hawaasaa hunda murteessaa ta'uu ibsaniiru. Ragaa sobaa dhabamsiisuuf yookaan xiqqeessuudhaaf miidhaasaas dhabamsiisuudhaaf himannaa sobaallee akka hafu taasisuudhaaf xiyyeeffannee wanti irratti hojii jalqabne jirra. Sun gaaffiin deebisne akka deebisuuf irratti hojjechuuf tumsi keessanis nus sochiin keenya baay'ee murteessaadha. Haqni kan dabuu faayidaa hin malle argachuu irraa maddaam. Kun ammoo waaqa birattis gaarummaa hin qabu. Kanaaf uummanni haqa isaa karaa iftoomaa fi itti gaafatamummaa qabuun akka argatuuf ciminaan irratti hojjetamuu akka qabu hirmaattonni maree kanaa kaasaniiru. Haqni namaa kan dabu lafa faayidaadhaan daangeffamnetti lafa naannummaadhaan lafa amantaadhaan daangeffamnetti waan ta'eef qooda fudhattoonni yookaan namoonni as keessa jirru kun hundi keenyayyuu wal taanee waan amma arganne kanarraa gadi buunee sadarkaa aanaa keenyaattis. Lafa qofarrattuu hin taane waaqarratti kan nu fayyadu yookaan jireenya boriif kan nu fayyadu yoo tajjennee hojii gaarii akka ta'e asirraa waan bal'aadha kan hubanne. Qorataan poolisiif abbaan alangaa deeyilii inventarii geggeessuutu irra jira waa'ee namoota. To'annoo jala jiran keeziin isaanii qoratamuu turre jechuudha. Maaliif namni tokko tokko dagatamee achi keessa taa'ira yoo ta'e mirgi namoomaa isaa miidhamuu waan danda'u. Haqi naannoo marcuma keenyaatti badu baa barbaadu hin qabu. Ammallee qindoominaan haqi naannoo marcuma keenyaatti badu haa sakatta'amu. Isa inni mootummaa keenya irratti uummanni akka inni sagalee kaasu godhu. Haqa biyyattii kanaa mirkaneessuudha. Kan godina keenya, kan aanolee keenya. Mirkaneessuu keenyatti adda addummaan jiraachuu hin qabu. Namni tokkoof tokko ta'uu qaba. Namni aantummaa qabaachuu qaba. Quuqamni jiraachuu qaba. Yeroo ammaa manni murtii aadaa sadarkaa adda addaatti hundaa'ee tajaajila haqaa inni hawaasaaf kennaa jiru gaarummaa qaba. Qisaasama yeroo fi loogummaa akkasumas jibbiinsaa fi yaalloo walitti qabannaa hambiseera. Karaa duudhaa oromummaa ganamaan jaalalaan murtiin kennamaa waan jiruuf deeggarsi mana murtii aadaaf taasifamu cimoo akka qabu hirmaattonni maree kanaa dubbataniiru. Mana murtii aadaadhaan baay'een isaa eekamaa jira jechuudha. Anaa qabatamaa naa keenyaatiin waggaa torba waggaa saddeeti namni waliin oodee obboleessi waliin oodee wal jibbaa ture. Mana murtii aadaa keenyaatiin hiiknee karaa nagaraan namni wal jiraachaa jira jechuudha. Bu'aa guddaa qaba. Nu fayyadee jira.